Akkam jirtu hordoftoota koo nageenyi koo kabajaaf jaalalaa lafa isin jirtanitti isin haa dhaqqabu. Egaan bilbila harkaa keenya maaliif itti fayyadamuu akka dandeenyu akkasuma immoo bilbila harkaa keenya maal fa'aa hojjechuu akka dandeenyu kana dura isiniif kaaseen ture jechuudha. Viidiyoo koo YouTube chaanaalii koo irratti argitaniittu yoo ta'e kana dura kanan isiniif hojjedhee gadhiise keessaa. Egaa bilbilli harkaa keenya faayidaa isaa ittiin bilbilachuuf akkasuma yoo nu bilbilan ittiin nama qunnamuuf qofa osoo hin taane yeroo ammaa kana immoo bilbiloonni baay'ee ismaartii ta'an hojiilee gurguddaa hojjechuu kan danda'an ni jiru jechuudha. Egaan anis bilbila na harka jiruun akkuma amma argaa jirtan kana odeeffannoon amma isin biraan gahaa jiru kana viidiyoon amma isin daawwachaa jirtan kana iyyuu bilbila koon hojjedhee kanan isin biraan gaheedha jechuudha. Riikaardi gochuurraa jalqabee hanga ediit gochuutti akkasuma aplood gochuutti kanan itti fayyadame bilbila koo qofadha. Kanaaf nutis jaarraa amma keessa jirru kana bilbila harkatti baannee wantoonni nuyi ittiin hojjechuu dandeenyu baay'ee waan jiruuf akkamitti itti fayyadamuu dandeenya waan jedhu isa bal'inaan yeroo biraa kanan viidiyoo isiniif hojjedhu ta'a. Garuu har'aa fi yaadachiisa tokkofan gara keessan kanan dhufee haalonni tokko naaf mijachuu didanii gidduutti viidiyoo hojjechuu yoonan dhabiyyuu amma garuu infoormeeshiniiwwan isin fayyaduu danda'an yeroo yerootti kanan isin biraan gahu ta'a. Kanaaf kanneen YouTube chaanaalii koo Mulugeetaa Ofishaal jedhu sabiskiraayibiin goone sabiskiraayib gochuudhaan na jajjabeessaa. Egaan YouTube chaanaalii koo kanarratti wantoonni ani isin biraan gahu akkuma kana dura viidiyoowwan koo ilaaltan kanneen ilaalles seentanii daawwachuu dandeessu. Seenessawwan garaagaraa akkasuma immoo infoormeeshiniiwwan yeroodhaan wal qabatan dabalatan immoo barumsa yookaan odeeffannoo haaraa teekinooloojiidhaan wal qabatan yeroo yerootti kanan isin biraan gahu ta'a jechuudha. Dabalata seenessawwan nama barsiisuu danda'an. Egaa seenessiiwwan ani isin biraan gahaa jiru mudannoo namootaa bu'aa bahii jireenya keessatti namoota mudachuu danda'an keessumaa dargaggeessi tokko yeroo ammaa kana bu'aa bahiin jireenyaa itti ulfaatee kallattiin inni itti goru jalaa badee yerootti dhiphatu yerootti waan qabee gadi dhiisu wallaalu keessa jiraachuu danda'a. Kanaaf namoonni seenan amma ani isin biraan gahu kuni seenaa isaanii ta'e jiraachuu danda'u. Kanaaf edaa rakkoo kana keessaa bahuun ni danda'ama. Rakkoon yeroodhaaf nama rakkisu yeroo booda furmaata kan argatu yeroo booda kan furamu ta'uusaa akka hubachuu dandeenyufan mudannoo namootaa bifa seenessuutiin kanan isin biraan gahu kanaafi jechuudha. Irraa barachuu akka dandeenyu jireenya keenya keessatti rakkoon akka kanaa yoo nu mudatellee akkamitti furuu akka dandeenyu akka irraa barannuuf jechuudha. Kanaaf fuulduraafis seenessawwan akka kana duraa sana isiniifan hojjedha jechuudha. Gaggabaabsee karaa TikTokii kootis akkasuma karaa Facebookii koos kanan isin biraan gahu ta'a jechuudha. Kana dura kanan isin biraan gahaa ture bifa sagalee qofaan suuraa irratti sagalee qofa galchuudhaan kanan isin biraan gahaa ture. Kana booda garuu bifa kanaan seenaa namaa, mudannoo namaa, muuxannoo namoota isin irraa barachuu dandeessanii bifa viidiyootiin ani asii isiniif seenessuudhaan kanan isin biraan gahu ta'a. Kanaaf isinirraa kan eegamu chaanaalii koo hordofuu anaan immoo na jajjabeessuudha. Akkani yeroo yeroon viidiyoo isin irraa barachuu dandeessan itti bohaaruu itti bashannanuu dandeessan isin biraan gahu ana immoo hamilee akkanaaf ta'uuf na jajjabeessuun chaanaalii koo sabiskiraayib gochuun akkasuma TikTokii koos follow gochuudhaan hamilee naaf ta'uun isinirraatii eegama jedheen yaada. Kanaaf isinis immoo dhuguma dubbachuuf nan qaanessitanii koomentiiwwan hamilee namaaf ta'an naaf kennaa jirtu. Kanaaf kanneen na jajjabeessitan gamanumaan guddaa galatoomaan isiniin jechuu barbaada. Egaa fuulduraaf kana caalaa jabeessee akkan hojjedhuuf immoo isinis viidiyoo koo namoota hedduu biraa akka gahuuf sheer gochuun dagatinaan isiniin jedha. Egaan guyyaa har'aa akka dhaamsatti akkasuma immoo isin jalaa baduu koof dhiifama isin gaafachuudhaaf kanan viidiyoodhaan bifa kanaan isiniif dhufe kanaafi jechuudha. Egaan seenessin gidduutti dhaabee seenaa yaadanii mata duree qormaata jireenyaa jedhuun kutaalee hedduu isin biraan gahee kutaalee muraasni qofni hafanii jiru. Kutaalee hafan bifa viidiyootiin bifa kanaan kanan isiniif qabadhee dhufu ta'a. Kanaaf dhiifama wajjin akka chaanaaliin koo namoota hedduu bira qaqqabu viidiyoo kana sheer naaf godhaa. Kanneen Facebook irratti daawwachaa jirtan immoo please seenatii YouTube chaanaalii koo sabiskiraayib naaf gochuudhaan na jajjabeessaa. Akkasuma immoo koomentii naaf barreessuudhaan hamilee na toraan isiniin jedha. Seenaan isin bira jiru
muuxannoon isin bira jiru yoo jiraate immoo karaa teelegiraamii kootii sheernaaf gochuu dandeessu. Yookaan immoo koomentii jalatti gabaabsitanii yoo yaada keessan naaf keessan ani isinan qunnamaa seenaa isin bira jiru qaamanis dhuftanii kanneen dhiyeenyarra jirtan naannoon ani jirutti dhiyaattanii jirtan keessumaa Adaama fi naannawaa magaalaa Adaamaa kan jirtan natti dhiyaattanii seenaa keessan muuxannoo keessan namootaaf sheer gochuu ni dandeessu. Lakkii hin ta'uu yoo jettan immoo bifa barreeffamaatiin yookaan sagaleetiin anaaf yoo qooddan ani immoo babbareechee akka gurraaf tolutti namoonni akka irraa barachuu danda'anitti qindeessee namootaaf yookaan immoo hordoftoota koof kanan dhiyeessu ta'a jechuudha. Kanaaf piliis namoonni muudannoo nama barsiisuu danda'an qabaattan akkasuma immoo jiruuf jireenya keessan keessatti rakkoon isin mudate rakkoo sana tooftaattiin furtanii bira dabartan namootaaf sheer gochuu ni dandeessu. Kanaaf muuxannoo keessan irraa namoonni baay'een ni baratu. Yeroo ammaatti immoo namoonni baay'een rakkoo isin keessa dabartan rakkoo wal fakkaataa sanaan dhiphachaa fala dhabanii rakkachaa jiru ta'a. Kanaaf furmaata haa taanuu yaada jajjabinaa dargaggootaaf keessumaa shamarran malli jalaa badee dhiphachaa jiraniif haa dhaqqabnu isiniin jechuun barbaada. Gamanumaan sooshaal miidiyaa waan gaariif haa fayyadamnu. Keessumaa immoo dhugaa dubbachuuf wantin akka taajjabbiittis kaasuu barbaadu baay'eetu jiru. Keessumaa anas dabalatee namoonni baay'een keenya waan nun ilaallannee fi waan dhimma keenya hin taane irratti yeroo keenya gubaa oolla. Dhugaa dubbachuuf taanan jechuudha. Jireenya keenya irrattis waan homaa nuun daballe irratti yeroo keenya dabarsaa oolla. Kanaaf isa kanarratti waan baay'ee dubbachuun barbaada. Garuu ammaaf isa kanan kaasu bal'inaan yeroo biraa kanan itti deebi'u ta'a jechuudha. Taajjabbii baay'een na bira jira dhugaa dubbachuuf kanan hin dubbatini. Kanaaf waan nun ilaallanne keessa galuu dhiisne waan dhimma keenya hin taane waliin rakkachuu dhiisne waan nun ilaallanne irratti yeroo keenya gubuu dhiisne waan nu ilaallatu qofa irratti haa xiyyeeffannuun dhaamsa koodha. Wal jajjabeeffachuu immoo haa aadeeffannuunis dhaamsa koo isa xumuraatii. Waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa. Guyyaa biraa viidiyoo kan biraan hangan isiniif deebi'utti nagaanaaf ta'a. Isinan jaaladha.